Hi family, akkam jirtu nagaa keessanii nagaa kooti akkam jirtu jecha nageenyi kiyya bakka jirtanitti hunda keessanis naa qaqqabu kallattii hundaan isiniin jedha. Akkuma argitan har'ammoo maalan qabadhee isinii dhufe biriyaanii waliin hojjannaa jechuudha. Egaa haala biriyaanii mana keenyatti ittiin hojjannu isinitti argisiisuun dhufe isinii qooduun dhufe jechuudha. Walumaa galatti like subscribe gochaa na jajjabeessaan isiniin jira. Warroonni haaraan immoo subscribe godhaa, share godhaa, like godhaa. Warri duraan turtan immoo like share gochuudhaan na jajjabeessaan isiniin jira. Nafaana tura waliin hojjannaa. Yaa'u warri Amaaraa yoo mammaakan malki sixany immoo akka garobeet jedhu miti እና waliin hojjannu isiniin jedha. Let's go. Wow, akkatti ni bareedu argitanii jirtu. Haaluma argitan kana kuduraaleen qopheeffadhee isa kana fakkaata wanna manaa qabu jechuudha. Timaatimiin qaba, shunkurtii fi shunkurtii adii, zinjibila, qaariyaa, dinnichaan qaba jechuudhaas. Itti aansuudhaan immoo rooziin qaba. Kunoo rooziin kiyyas kana fakkaata. Bishaaniin zafazafiiti jira. Yani sa'aatii baay'ee odoon taane sa'aatii gimmaasha. Asitti immoo lukkuu sadiin qabaa jechuudha. Maatiin keenya waan baay'ee ta'aniif xiqqooshii baay'achuu qabaa jechuudha. Haaluma argitaniin itti fufaa isiniin jedha. Kunoo lukkuu xiyya muradheetii fidee lukkuun xiyya loomii fi ashaboodhaan miiccamtaa jirti. Lukkuun tuni baay'ee gadhee waan taateef sirriitti miiccamuu qabdi, qulqullaa'uu qabdi. Keessattuu leemuuniidhaan baay'ee miidhamuu qabdi. Leemuuniin hin jirre taanaan baay'ee foolishii nama jibsiisa. Haaluma argitan kanaan kunoo lukkuu xiyya muradhee babbareechee fidee amma immoo maalan godha nan tabbalaa jechuudha yookaan immoo qimamuu itti naqee tallaajaa kaawwadhaa jechuudha daqiiqaa ta'uusaniif jechuudha. Kun asitti baharaata kanan itti naqadhu jechuudha. Wanni nan itti naqu asitti kunoo baharaata wanni manaa qabdanii jechuudha. Kun asitti shunkurtii adii fi zinjibiliidha, zayitiidha. Kunoo haaluma argitan kanaanii jechuudha babbareeffannee roobbii maankaa lama baay'isuu maankaa guddaadhaan jechuudha. Kunoo haaluma argitan kanaan tabbaluu jedhamaa fi afaan keenya maal akka jedhamu hin beeku dhugaa afaan arabaatiin tabbaluudha. Isa booda tallaajaan kaawwadhaa jechuudha. Maaliif baay'ee bareeda. Asitti dhufeetin immoo roozii kiyyaa affeelladhaa jechuudha. Rooziin affeeltanii ani homaa ittiin dabalu waan akka heelii, qurunfudii kana anumaa ittiin godhu hin fayyadamu jechuudha. Ashaboo fi zayitii qofa jechaadha. Kunooti immoo asitti shunkurtii fi dinnicha kiyya qopheeffadhee jira. Maaliif dinnicha ittiin makaa jaartiin kiyya waan barbaadduuf jechuudha. Akka itti makamu barbaaddi, akka xiqqoo ishee barkattee dhufu barbaaddi waan maatiin baay'ee ta'eef jechuudha. Kunoo haaluma argitan kanaan shunkurtiin kiyyas bilchaachaa jirti. Shunkurtii iddoo lamatti kanaan baafadhe. Shunkurtiin iddoo lamatti isaan kaanii nan xabbasaa jechuudha. Daakuu fi xiqqoo ishee ashabootti naqee jechuudha. Gubbaarraan irree kanan itti naqu jechuudha. Kunoo lukkuun kiyya seentii jirti. Shunkurtiin koonaa bilchaatee isaan waliin haatu jira jechuudha. Akkuma argitani kun tak jechaa jirti, bilchaachaa jirti. Kana booda immoo wanti itti namoo jira maaltu timaatimii jechuudha. Giddeetaa timaatimiin hin barbaachisa. Maaliif rooziin baay'ee hin bilchaattu waan ta'eef baay'ee akka roozii biriyaanii yoo bilcheechinu baay'ee hin bilcheechinu. Harkarra caalu xiqqoo ishee jajjabaachuu qaba, lallaafuu hin qabu. Maaliif waan asii
soosii qabuuf jechuudha. Soosiin kun asii waan deemneetoo ruuziidha wal maknuufu akka nu jalaan lallaafne akka nu alaa hin marqamne akka ruuziin nuuf bareedu jechuudha. Ruuzii si waafeelloo hin jajjabeessinu. Kun maajii isa booda jechuudha. Qammastanii laattuu ashaboonoo isin qabeerree ashabootti dabaltu. Duraanis itti naqee jira waan ta'eef ani yoon daakuu tabbalu. Maajis dhumarra laaluu qabdu garuu yoo isin irraa baastan jechuudha. Qammastanii yoo isin hanqateetti dabaltu. Dinnichi koos itti naqedhee jira. Asitti qaaraas asitti wanta na hanqatu jira garuu argachuu hin dandeenye naaf hidhennaa madaamiin amma sii dhufuu hin danda'u naan jettee maaltu na hanqata kusbaraa baay'ee nyaata jecha baay'ee nyaata xaamii kennaaf jechuudha. Kusbaraan jechuudha. Kusbaraa fireeshiin kunuuti shunkurtiin isa gimmaasha raanaa hafteessan immoo xabbafachuufi jechuudha. Maaliif shunkurtiinis baay'ee biriyaanii shunkurtii xabbafame yoo qabaate baay'ee bareecha baay'ee mi'eechas jechuudha. Innaadhuma soosii kana irraa baasuu geechan irree jechuudha. Gubbaarraan itti naqxanii lukkuu jechuudha. Waliin geechuu gubbaarraan irree innaa walitti daddabaltan irree gidduu gidduudhaan itti yoo naqxan baay'ee xaamii kennaaf jechuudha. Kun asitti xabbafachuufanii jechuudha. Kun haaluma argitan kana naa bilchaachaa jirti. Kophaattan xabbasaa jechuudha. Zayitiin itti fayyadamne zayitiin nuti qulqulluu jechuudha kan hin fayyadamaatii jiru. Kun bukkeettis immoo lukkuun tiyanaa bilchaachaa jirti. Amma maalni eegaseetanii haga dinnichi koonaa bilchaachuu jechuudha. Dinnichi erga bilchaatee hingaa hin fixataa jechuudha waaqa. Amma inni naa bilchaatu bichaan eegaa jechuudha. Asitti immoo eegatti dinnichi keechan isinii bilchaachuu qaba bakkee kanatti jechuudha. Maaliifin ruuzii wajjin yoo walitti makamee bishaan hin argatu waan ta'eef bukaarii yookaan hurkabicha waan ta'eef hin bilchaatu. Akka laayyetti jechuudha dinnichi waan ta'eef isinii bilchaachuu qaba. Akka malee odoo hin taane bakka bilchaachee fixachuu qaba. Kun asitti ilaala akkatti bareeddee jirti shunkurtii kiyya xabbasee tooyi. Akkatti isheen bareeddu argitanii. Kun asittis xiqqoo ishee nan dabalaa. Dhumarras immoo booda yoo innaa walitti maku gidduu gidduudhaan innaa gubbaarrattis jechuudha. Baay'ee bareedaa xaamii kennaa fi baay'een isiniin jedha. Waliin dha'i jettaanii. Waaw. Kun asitti irree waliin makaatan jira. Asitti immoo halluun ani fayyadame maal sitti fakkaate? Halluun ani fayyadamaa jiru halluun ani sitti fayyadame kunoo halluu arginu kanaaf halluu diimaa fi halluu bitaadha. Yeloo jedhu fayyadamanii kan hin fakkaatini. Kunoo hojii biyyaa. Bishaan keessa ergan baasee jechuudha. Sababoonni kun hojii biyya gidduutti naqataa hojii biyya dinnicha qabu gidduutti makaa jechuudha. Marramuu maaltu nu hafaa? Kunoo halluun dursaa qopheeffadhe. Isaan ifatu nu hafaa jechuudha. Halluuwwan dursaa qopheeffadhe. Maaliifin biriyaanii hojjetan halluu kana kan bareechu waan ta'eef biriyaanii. Booda shunkurtiin bakka hundumattuu hin seena. Bakka inni dhabame hin jiru jechuudha. Shunkurtiidhaan boodas immoo wanti dhufu jira. Maal inni fahamee yookaan kasala xiqqoo ishee zayitii dannee jechuudha. Baay'ee intineessaa jechuudha. Maal maqaasaa bakka xibsii jedhaa isiniin jechuu barbaadetan inni shittaasaa baay'ee bareeda. Nama jedha shittaasaa yoo ruuziin banamu jechuudha. Innaa haaluma argitan kanaan kunoo akkanatti hojjanna biriyaanii isin jechuufanii warri laayikiin goone laayikii godhaa, warri sabskraayibiin goone sabskraayibii godhaa, warri haaraa noo jiraattan immoo sabskraayibii naa godhaa, laayikii godhan jajjabeessaa. Yeroo gaarii qabaadhaa, turtii gaarii qabaadhaa. Isin jaaladhaa walitti deemuu itti nagaan naa tura. Baay'ee faamilii koo isiniin jedha.
hamma walitti deemutti isinirree yeroo gaarii naa qabaadhaa.